Hin jirtu. Isa takkaa Hin dhiisnu Abdii. Wallaahi billahi Wallaahi qaleetu. Abdii. Abdii. Akkatti isa qaleetuman addunyaa tanarraa isa dhabamsiisa malee. Ayyee. Akka inni yaanii reefuun tanaa bar na dhooyti jeeni firaananee inni akkas ta'a nan dire. Tamaam. Ni garree. Ablee saniin. Osoo akkasitti yeroo san mormurraa kute maaliif inni akkas godhee dhiisaa gumaa kafalayyaa fi nama garaa si gube atis addunyaarraa akka inni addunyaarraa galu gootetuma san booda gumaa kafalta. Maali gumaan nama ajjeesuun narraan hin baane narraa osoo ajjeese. Hanqam takka dirtee isaati isa. Wayin diruu akkatti itti fixee bar ni garree dhiini akkas faca'ee wanti hundara na faca'ee fooxaa hunda fooxaa namaan tanacha kan hin gartu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee salaamtaan tiitoonni irraa buqqaatee bakkuma isin jirtanitti isin haala qabdu isin jecha. Urjiin irra maal qabattee dhufte jechuun kan isin hin oolamu wanna qabadhee dhufee quba qabdanii akkuma isin beektanii. Abdi khalaas koottu mana kiyya maaliif hin dhumnee koottu irra jee yaanii irra illee dawwalee telefoona irratti ni godha. Telefoonni nalaa kaasuu ija jidduu takkaa yaanii amma nalaa kaasee jira ni dhuftamoon dhufti jennaan hin dhufuu mana keetii maaliin godhaa dalagan mana keetii qabaa hinaan jee. Arraan tana mana isatti deemu deemaa ogga mana isaa dhaqee yoo inni kan nala deemin jaa yoo inni deemu baate akka gootan isintu beeka. Caccabsineeti wal siiqite. Khalaas awwan isa isin itti geessu deemuuf Ayyee. yoo inni kan ittiin deemnaan jaan kunoo Ayyee. kana isin hin garsiisa ogga mana isaa dhaqe. Ayyee ayyee. Anaa isin garsiisa isin abdii beektan hin beektan sa. Abdiin beeka. Anaa beeka isa. Anaa itti isin geessa Ayyee. kayettaniin. Haa. Sii miti urjiin jaalattu mettanii ni gaafattan. Ayyee. Anaa miti jaanii nuun hin beekan ammaan tan akka inni haaduun beekan haadee jira. Sin jaalladhu jee duraan deebi'ee sin jaaladhu. Tamaam naan jee. Isin hin garsiisaa ni haatamu haatottanii yoo inni harkaata godhee akka gootan isintu beeka. Caccabsanii warra keessanii fiddanii mana kiyya kana keessa. Way. Maanutti namin hanga amma duraatu. Hanga amma duraa Hanga amma hayaanii. duraa maanutti namin. An yoo ni fingattee Dalagaa kootu lafa jeeni yoo dhufe tattaa'u jeeti jirra. Akkana kana ani yoo egaa dhufe kana. jeeti an kootu jeeti yaamee yoo inni dhufee jeeti ammaan tan dhufuu dideemi akka gootan isintu beeka. Manuma isaa nu geessu deemi amma. Mana isaa Mana isaa naaf nu beeka geessa. anaa isin geessa tamaam Ayyee. akka gootan qaanii Mana isaa nu geessa addoon nuti jirru ati jaarsa dhabdee kana rakkatta. Maaltu maas isa isin garsiisnaan isintu beeka akka gootan Khalaas. waan takka tamaam. Bakka ayyee. Deema nan kora mana isaa. Akkamitti Deema deema? mana isaa nu geessu. Mana isaatiin isin geessa amma. Tamam tamam. Kunoo mana isaa bira geetiin jira. Kara mana isaatiin achi deemu jira. Mana jiraate oolee kan. Naa dawwalanii duniyaanis kara suuqaa kuttee naan jaarree kun tana. Isinis mana hin jirtu. Takkanaatiin isin jaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Ana. Kottaa seenaa. Kottaa seenaa. Maal waan dalma kiyyaati? Maaliin hin godhu? Maal intala fidattee nama kiyya mana kiyya nama fidattee na dhufta? Fideemi ammaan tanati bar. Kai deem. Maal ta'uu beektu? Kai neel neel haatamu nelan kaatu. Kunoo kana abdi ijoolle. Ni gartanii mi kan. Maal? Maal? Maal altasaa? Usunaan jettan isa? Maal altasaa? Usunaan jettani qoy? Calji. Maal ta'uu beektan dura? Afaan kee olkan. Kan inni deemu deemu. Kaafi mana irra dhiisnee Akkam ta'uu beektan? Suutaji. Maal? Ammaan tan deemtu hin deemtu. Isitti deemu? Adoon ibn tujiru isin jaarsa nama rakkatti. Jaarsa deemu. Jaarsa jaarsa akkam inni dhaqu? Hiik. Bo. Ayya. Hiik qaachi. Bo. Hiik. Ammoo inatti. Bo. Ay bo. Awura dara dai. Hai kara. Hiik. Adoon jiru asirraa. Ati maaliif jirta? Maaliif jirta? Adoon jiru jirta. Akkamiin waan akkana jedhan jirta. Hai waan ta'e. Maa jirta yaa akhi? Nuti jiru Haas jirta. ofa ofa haas. Nuti dalagaa jirta. Akkamiin waarti fudhataa akkana hoga bee. Deem jechuun dadhabee miti jaani. Hoga bee. Ayya. Hoga bee. Ogurbaa kanatti eegi adellee yaa. Hoga bee. Ogurbaa kanatti yeroo ati gadhis ati gadhis ati ati gadhis ati gadhis ati gadhis ati gadhis. Yeroo Ee sinti ee. Sinti. Hai deem. Deem jara. Hoga bee. Deem. Fuula baasa kan caccabsaa irra galchaa. Kunoo dachaanee jira daawwattootaa fi hordoftoota kiyya ammaan tana kara manaa galee. Gartiin fooxaa reemta nama hundi kanarra taate dhiiga isaatiin. Hoggan akkasitti isa diree wanti jiru dhiini gurbaan dhiigaa guutansa akkasitti irra na faca'e asuma tana na faca'e. Ati nutti hin dhiistuun himaarraa jirtansa. Amma mee gurbaan yoo laambisan dhiiroo akkam godha gurbaa san. Santu Deebinee ilaallu. Amma yoo deebines kaa dubbiin dubbii biraati amma achitti gilaa namni cabee cabee achitti ammaan tan ulaa san duraa namni waan laafee mtamaa achi dachaa nuun dhiisan akkam taaname gurbaa san akkamitti achi baasna. Bara si barta badii balleessite amma. Osoo silaanuu dhiifteeni gurbaa sana amma silaati diruu baatteeni. Isan qabansa silaa isin tumtanii dhiira isin lamaan yaanii isin hundi dhiira. Eewwa Dhiira eewwa koleeti. eega eega nuti kan isa caccabsinee silaa ni finnaa bara amma waa meeqa nu jala hambisteeni bara silaa amma hanqa nuti isa fuunee yaanu nuti amma si tajirteetu waa hunda nu jala alaaqe amma. Duuba an diruu barran garaan na gubate ni beektaa guyyaa meeqa guutuu telefoona irratti godhee irra godheetiin natti dhufuu didee koottu jeeti yaama dhufuu didee achiin dhaqatti duniyaanis mana jirti akkamitti duniyaa maddii dhaqa duniyaan mana jirti mire innis wajji jira mana kana keessa. Yaanii wanni mana dhaquun duraan naa mijaa'iniif isii mana jiraaf. Arraan tana micoon dawwaltee naa himte akkam naan jette duniyaan kara suuqaa kuttee jirti. Isa qofaatu taa'ee qamoo jira. Koottuu naan jette arraan tana abdii kunoo mana kophaa taa'u jira. Guyyaa meeqa guutuu anaatti itti hime guyyaa abdii kophaa isaa taa'ee qamoo jiru. Naa dawwal naa himin jeen isa gartee mee akkanan isa godhu arkuu teessaa tamaam. Saniin micoon arraan tana jala dalagu jirti duraan nuyi duniyaa manarraa baate garraan deemtee jirti isa qofaatu taa'ee qamoo jira koottuu jettee na yaamte micoon. Saabtitti keessa. Saniifin anis telefoon isinirra godhee si yaame kaa yeroo san keessatti ni beektaa. Waan ani si yaameef yaanii akka isin caccabsanii hurreessanii fiddanii mana kana keessaniif. Yaanii akkas akkan goone anis dhaqeetiin isin jittu hin dire naatti qishoo barra yaanii Bas kana. sanii barate onnum mataa namee akkuma si goona san. Duuba sanii miti baraan hoggoon isaa argu dhiigaa dhibba dalagee aareemu. Laa eegala. Wallaahi lubbuun gartee mi akkatti as astiin fixuudhaa kee namlee. Mush gartee mi karabbiin astiin irraa olchi dubbatta astiin isa fixuudhaa kee. Way bar nam tokkoo ni gaabee barisa. Naka namni tokkoo goofate nama lama cinaan gisee gurbaa jirte nutti wallaahi duu ammaan tana mucaa kana akkamitti haa baasnu amma lataa. Mucaamu akka itti baasu naa beeka. Tamaam ta'isaa wanti hin godhin ati yaanii hin cinqamin ta'isaatiif jettee. Anaa baasa isa akka itti baasu naatu beeka. Akkamitti baastaan mee yaafee? Akka inni isa itti baasu naatu beeka. Isa nin baasa mana sanii. Ammoo waan takka yoon akkatti isa qorrootan. Amma silattuu kophaa itti kophatti hambisan mana keessatti akka isaan godhu jiran Allahu alam rabbii beeka. Yoon akkatti inni qorrootame. Wallaahi billaahi maaliin inumaa diree ableedhaan xiqqisho akkasitti isa qorrootee wanti ijaa miti. Tamaam. Morma isaatiin akkatti irraa kutee isa irraa dabarsu ta'a. Gurmuu sana ammas. Isin maal taatan yoon inni akka qorrootame akka gorsii beekaa sirratti hin dhiisan ammas yaaniin tun dhalaadha homaa godhuu hin danda'u inni kun dhiiraami isin dhiira dhiira akkatti isin sodaatinaa kaa isin maal taatan. Bara sodaannani. Yaanii isin. Laal ni beektaa amma eegee inni achi qabame foormulaan itti dhaqeen isa baasuudha malee ana bara ammaan tan ammas deebi'ee bara ammaa niin baasaara amma deemee ni ilaala. Innummaa sunu tilifoona miseejii yaanii risaalaatti barreessiti. Risaalaa hoggatti miseejii sanatti barreessite yaanii hogga inni namta achi ciik hin jenne. Deema. Inni asii barree ati itti barreessiti yaanii hogga namta akka hin jirne aadaa walii jeen. San booda hundi keenya wal guurannee dhiirsiif ni daa. Takka teessi bira lama ni daa. Sitti sadii mi isatti afur. Nam sadiin itti dheeyna. Hulaa cabsineetti isa yoon mana keessatti illee hidhan ammaan tana sinattuu kophaa hambisanii hidhaniitu ammaan tana qoonqoo fi kanaan ammaan tana ni beektaa. Qixaaxuun oolan guyyaa meeqa amma gaa'ee yaani osoo inni guyyaa lama sadii achi hin bullee isa achi baasuu qabna nuti. Tamaam. Halli naaktuu. Guyyaa lama maal amma arraan tanan deema galgaluma kanaawu. Laa galgala kanaan itti dhaabbadhu. Ammaan tana nama si biratti hidhaa. Kophaa ta'e hin dhaqin ati ammaan tana fedhan si eeggatanii faasii firaa quban qabne si dhaan ammaan tana ni beektaa. Hayyee. Naatutu baasa. Akka itti baasu ni naa beeka. Nama siidaan jee bara. Tamam tamam. Namas lama siideen sitti sadii mi? Tamam wallahi. Wajjin itti dheeyne ogga dheeyne akkan godhullee naa An beeka. gurbaa sana ajjeesuma. Yoo mana keessatti illee hidhanii hajji abdi bira taa'ullee taate ulaa cabsinee abduma sanuu achitti hurreessinee garteemi. Luka isaa cabsan akka warra katteessan kaboo maal taate. Boosa immoo daakeetiin isa kaa'ame akkas jennaan amma gurbaan. Aga tana duraatu baraan maaliif hin garteemi kootu kootu jeessa kana dhaawu. Akka Maal itti sila fidu nutti himte bar. Isinitti hima jee nammaan tana maaliif jennaan kalaa dura tolaan namatti dubbattaa abdi ni dhufta moo hin dhuftu guyyaa meeqa guutuu abdi ni dhufta moo hin dhuftu telefoona irratti hin godha irratti hin dawwala waan takka neeraan kaasu osoo juut neeraa kaase guyyaa takka maal irraa feetan irratti dawwaltaa naan jee obboleessi kiyya wanni takka wanni sirraa fedhu hin jirtu ni dhufta moo hin dhuftu hin jeenan keefitti ati Egaa yeroo gin- jalqabaatiif sin jaalannaan jettee bar ni jaal sin jaalannaan jee wayi akkas na godhe sin jaaladhaa naan jee Naman jaaladhu hunda isaaf jee dhiisee kayinan jaaladhu sunis san booda kalaas yaanii nama meeqa guutuu natti ergee maaliif kana hundaa maaliif gochi kun ta'uu ta'ee jee natti dawwalee tamaam. Ansi jibbeetiin jira obboleessa kiyya kan hin jaaladhu argadeen jira atis rabbiin ta'a akka ta'e si haayiruu jeetiin kiyyaa sanitti hin gafe kan hin yeroo jalqabaa jaaladhu sun isatti hin gafe. Tanaaf har'aan tana gafuun ammaa ta dur ni turtii jaan ta ammaa harka irratti jaan tamaam. Saniif kun hagana na dhaqqabtu gafuu gurbaa saniitutu Akka na godhu jira ammaan tana. Akka illee Nama hin nan jaalanne akka illee jaaladhee hin jenne na hin jaalataf see nama na jaalattu natti fakkeessee natti haasa'u ture san dura tamaam. Osoo hin jiru sin jaaladhu maal jee sababa isaatiin koloroksii hunda dhugee lubbuutiif dabarsuu kee yaa akhi maal taateeti. Laa tasgabbaa'e. Koloroksii dhugee san booda dhukkubsadhee hunda sanirraa hunda wallaahi billaahi dhugaan sin jaa. Amma booda isa laal ni beekta akka inni goonu amma isa caccabsinee nuti akkuma inni olii. Yaa akhi yaa akhi dhage. Laa Namta walaa akka inni ol godhatee dhage sitti himu jira. Isa kana lubbuu isaa daba yoo hin dabarsuu baattan anamma akki lubbuun isaa dabartu akka inni addunyaa tana hin jiran. Haa duure. Haa ajjeesaadhaan jeeban arraan tanaa hogganii fi achi deemu san sila akkas godhuun qabdan. Tamaam booskin yaanii hogga yeroo as keessa dhootu san sila akka ajaa'ibatti. Eewwa bar gurbaan si dafee dhufee narra direen gadhiise malee bar duran. Sanii miti kaa. Yeroo dura. Bar hin kaa'u bar na jala hin kaa'u bar. Way yaanii ati bar sila akka inni bakka san hin sossonetti dha'uu qabda. Garteemi akka yaanii. Dhee bar. Dhee. Qacoollattiin dhee. Yaanii bar wanti dhalaa gurbaatutu ogga inni si qabee akkas si kuffisu san inni si gubbaa jiraa. Bara inni nan kuffifne beekaa inni dura ciise malee inni nan kuffifne. Saniin na kuffisaatis. Ayyaa saniin na kuffisa. Sin kuffisneemi bara silaati akkas godhuun qabdu. Morma sana akka laqaayitee qaqqaqa gootee irraan cabsitu ati morma isaa sana akkasitti maaliif yaanii dhiisteewu baran kaynu jala jaanis hin jee yaanii yookiin yoo inni ka'u baate achi silaa achitti si daaraa godhu qabdan. Amma booda na eegi. Tamaam. Yoo amma mucaa sana. Ammaan tana gurbuma sana akka itti achi baasu dhiiroo akkamii baasna ree gurbuma sana. Gurbaas yoo achi bee abdi dhiisuudhaan ta'an abdi numa fidu maaf hin taamana kan akkam fidatti isa asumatti hin galchuudhaa ta'a. Okay. Ni beektaa an abdi asumatti galcheetin nama hunda warra akkana jiru kana hunda garaa isaan gubuudhaa ta'a. Isaa silaa ka deebuudhaan teenye meenis akka fidattiin isa fiduudhaa ta'a afaaniin beekusaniin. Tamaam. Eewwa. Urjiin waan takka na gootu isiin dhalaa maal na gooti jeemi an dhalaa sa dhugaa. Dhalaadha. Dhalaa isa waan tokko godhuu danda'u ammoo dhalaa akka xiyyaatti malee yoo nifin wayin godhallee jee fakkaattu ammoo isa waan takka godhuu hin danda'u. Waan takka na godhuu hin dandeessu jee isin dhiiraa miree isin irratti hin dhiisan ammaan ta'e. Siin jaaladhaa jee duraan. Onnee teessii banee amma haareetti inni akkanas godhuun kunuu bara dhiirarraa ishee miidha. Leesh na sobaa uumee obboleettiin qabu inni kun obboleettii dhalaan qabu akka inni har'a na sobe kanatti obboleettii isaan namni akkas godhu danda'a. Sa obboleettuma isaan namni akkas godhe jaa. Eewwa. Ammaan tan inni akkas na godhe obboleettii isaa san akkuma inni sin jaaladha jeena taphatee ana jechuu hiree tiyyallee haa ga'u yaa alhamdulillah sin fuudha jeena fuudhee natti hin taphanne Eewwa. na jaalatamelee wal jaalanna yaanii wal jaalannaa mire sin jaaladha jee hogganii fi inni akka nama na jaalatuuf if fakkeessee asii kanan jaalanne jechuu jaal sobaa edaa jaal sobaa natti haasoo jira oguma tana duraatu ammaan tan inni farke tamaam ta'ullee garuu isa mana kanatti geebiseetuman Haa mucaa hedduu na akkam qocaate fide wallaahi. Yaaba sin qocheen dhugaan sin jaa. Wallaahi hedduu na qocaate. Akkan fidetti isa asumatti hin galchuu ta'a. Ammoo yoon isin as fiduu baattan isinuu dhiiraa miti. Ani isinuu Hayyi, hin tuffadha. hayya, San booda dhiirummaa maqaa dhiirummaa kana ofirraa haqaa dhiirummaa baattanii yaa'inaadha. Hayya, tamaam. Maqaan dhiirummaa maqaaf dhiira jechuun yaani isin ammaan tana maqaaf dhiira malee yoonii fi isa asitti galchuu dadhabdan maqaaf dhiira malee dhiiraa Hin miti. agarre Ani saree akkasitti beeka. Hayya, hayya, tamaam. Wallaahi ammaan fida garuu isa. Bara isa matatti niin fida. Yoo nama matatti isan fidin anumaaf itti hidhame. Kalaas yaani duuba ammaan tana mee mucuma sana akkam goona ree duuba. Anaaf isa narra dhiisi bas. Akkamitti isa akkamitti qaban akkasitti mutuu harkaa baane akkamitti isa kana qabuu danda'a. Amma barri boosanis bar maaltiin beeka ish akka tokko Yaani ogga akkasitti dirre san silaan Mucaan as bar ni keessa wallatta dhage dhiiga sana agarraa wallatta ilaalu isaa ni rifate sa Eh, ogga eh. akkasitti diru san Eewwa. silaan as keessa dire isa asitti isa achitti bakteessine tamaam nu sadii nu baafanne akkasi malee anis bakka namni achi dira jee bar inni akka xalu taalee An bartuu hin seebar bartuu hin seebar. An du'ee seetiin bee malee silaa bar hin dhiisuuni bar. Ati dirraan an gurbaan gaggabee bar du'een see malee du'ee seetiin dabnee baafannee minaati. Eeywa. Inni mucaan ni wallattaa ilaa kunummaanuu. Ni yaani ni rifate sa Eewwa dhiiga gisee harkee wallattaa heetu mucaan dhibee laa. Ah. Yaani isaaf ammaan tan dhagee ta isaa rakkoon godhin ammoo abdi isa dhiisuudhaan ta'an anaan abdi dhiistu hin jirtu isa takkaa Dhiisnu abdi. Wallaahi billahi Wallaahi qaleetu abdi. Abdi. akkatti isa qaleetuman addunyaa tanarraa isa dhabamsiisa malee akka inni yaanii reefuun tanaa bar na dhooyti jeeni firaananee inni akkas ta'e nan dire tamaam Ni garree. ablee saniin osan akkasitti yeroo san mormurraa kute maaliif inni akkas godhee dhiisaa gumaa kafalayyaa fi nama garaa si gube atis addunyaarraa akka inni addunyaarraa galu gootetuma san booda gumaa kafalta maali gumaan nama ajjeesuun narraan hin baane narraa osoo ajjeese Hanqamta dirtee isaati isa. Wayin diruu akkatti itti fixee bar ni garee dhiini akkas facee wanti hundar na facee fooxaa hunda fooxaa namaan tanacha kan hin gartu. Dhiiga qabdi hunoo fooxaa nuyi. Warraan tana wayin nan qabadhee dhufe tara fakkaatti hanga dhuma viidiyoo tiyyaa na wajjin turaadha. Na Waan turan isinin jaa. Waan nu daawwattaniif galatoomaa isinin jenna.